الحمد لله رب العالمين، خلق السماوات والأرض بالحق والعدل ووضع الميزان في الأرض ليقوم الناس بالقسط، وأمر بعدم الطغيان في الميزان. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أمر بالتجارة الحلال فقال: لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل إلا أن تكون تجارة عن تراض منكم. وأشهد أن سيدنا محمدا رسول الله المسؤول أي الكسب أطيب، فقال: عمل الرجل بيده، وكل بيع مبرور. فاللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله تنالوا الدرجات وتزكو أعمالكم، وأكثروا من ذكر الله وشكره، فبذكره تطمئن القلوب، وبشكره تحفظ النعم وتزداد، وتزودوا من الصالحات، فخير الزاد التقوى. Obboleeyyan kiyya ummata islaamaa, Rabbii keessan sodaadha. Namni Rabbii ufii sodaate darajaa guddaa, sadarkaa jabaa jannata Rabbii keessatti argata. Dalagaa keessan qulqulleeffadha. Yoo dalaydan waan qulqulluu, waan Rabbi biratti isin hin saalfachiifne hojjadha. Zikrii Rabbii baay'isa, galata Rabbii baay'isa. Yoo Rabbiin galatoonfatani qalbii namaattu gadhaabata, gamaa gamanan jettu. Yoo galata Rabbii galchan nicmaa namaa kenne nama biratti hidhetta, isa biratti hafte Rabbi namaa dabala. Khayrirraa, dalagaa bareedarraa sinqeffadhaa. Ar'i duniyaan ganda siiqiiti. Irra caalan sinqii, irra caalan gal'aa sodaa Rabbiiti. Sodaa Rabbii galaa godhadha. أيها المسلمون، إن التجارة من الكسب الطيب الذي حث عليه الإسلام وأمر به. Obboleeyyan kiyya ummata islaamaa, yaa dhiira yaa dubartii, waa carraaqqannaan, waa dalagannaan, gabayaa gamaa gamana kurree dalagatuun waan shari'aan islaamaa itti waame, waan shari'aan islaamaa itti ajajirraa tokko. روى البزار والحاكم وصححه عن رفاعة بن رافع أن النبي صلى الله عليه وسلم سئل، نبي keenna gaafatame jaa. Irra caalan, irra qulqulluun dalagaadha maali jedhanii gaafatamnaan, قال: عمل الرجل بيده، namtichi harka isaatin waa carraaqatu irra caalaa dalaga'aati. وكل بيع مبرور، ammallee kulli bittaa gurgurtaa wal sobuun wal gowwoomsuun isa keessan jirre qulqulluu bittaa gurgurtaati jedhaniin. Bitatanii gurguruun ka wal gowwoomsuun, wal dhayuun, wal sobuun isan keessan jirre waan shari'aan islaamaa itti waamirraayye. Rabbi qur'aana isaatin: وأحل الله البيع وحرم الربا. Rabbi bittaa gurgurtaa halaala godhe, dhalammoo haraama godhe jedhe dubbate. ونتحدث اليوم عن التجارة لثلاثة أسباب. Wanni arra irraa dubbatuu deemnu waan nigdiiti, waan daldalaatirraa haasa'uu deemna. Waa sadihitu waan kanatti nama kaasasaniif waan daldalaatirraa har'a haasawamuu deema. السبب الأول: لجهل كثير من الناس ببركتها. سببا درا wanni irraa haasawamuuf baay'een keenna, xiqqaan guddaan, ka qara'ee kun illeen barakatuu bittaa gurgurtaa keessa jiraa jechuun beeyne. Namumarraa arge, ima dhagaye, gabayama dhaabate, guyyama gabayaattu gaye jechuuf deema. Barakatu bittaa fi gurgurtaa keessa jiraa jechuu kanan beeyne, hadiisa kanan dhagayin. Inni lammaffaan, sababaan lammaffaa wanni irraa haasofnuufi اتجاه كثير من الشباب نحو التوظيف الحكومية. Irra caalan dargaggeessa keennaa, kanama keennaa, wayta lafaa ka'e yoo mana barumsaa fidan yoo yookaa mana barumsaa tuyyuun galin an hojjetaa mootummaa tahaa, yoo san dadhabe miti mootummaadhaaf qaxaramee harka kiyya dhiqadhee, shaamisii miicadhee, kophee tiyya haxaayadhee, mindaa nyaadha, gabayarra deemeen dalagadhu jechutti yaada. حتى صار عند بعضهم هما لا ينفك عنه حتى يتوذف. Agaa bultullee oolullee yoo manaamalleen guyyallee yoo deeme barataa wanni inni yaadu ani sadarkaa barnootaa kanaan eebbifama, an doktoora taya, ani narsii taya, ani injiinara taya, an barsiisaa taya, an maalii taya, kanaan uf qoodeeti osoo guyyaa nuun gahin hin kufaa in taraa osoo hin beeyne san garagalfata. An nigdii akkanaatiin kasabadhee nyaadhaan hin jiru, an qonna akkanaatiin kasabadhee nyaadhaan hin jiru, ani ba'aa ummataati mootummaa irratti ba'aa taya, ani namuma taa'ee biiroo keessa yookaa ala taa'ee mindaadhaan jiraatu nama harka dhiqatee jiraatu jechuutti faayaada. Kana fa'a waan nigdii nama haasofsiisa. كما قال أحد الحكماء: اشتغل حمالا ويكون هدفك أن تكون تاجرا. Gaafa duraa dalagi jaa, kumtaala baadhu, midhaan namaa buusii baasi, makiina irra, gaarii irra, bajaajii irra dalagi. Ufii yaanni kee wanni ati feetu ani naggaadee guddaa biyya kana dhaabee teessisu taha jechuu yaadi ja'an. Waan xiqqarraa dalagan, waan xiqqarraa guddatan. Dalagaan xiqqeennan qabdu, dalagaan tuffatamaan jiru. Ar'uma yaaddeet, ar'uma dubbatteet an hojjetaa mootummaa taya, osoo rakkanne nyaadha, osoo rakkanne dhugaan rakkatan malee wanni ittiin bayamu hin jiru jechuu haa beekamuufi. السبب الثالث: تزايد عدد العاطلين. Sababaan sadaffaa wanni waan nigdii nama dubbisa, nama kararra dhaabatu baay'ate, nama barandaa nama taa'utu nama waa dalagatu caalaa irra baay'ee. Yoo gaafii gaafatani dalagaa dhabe ja'a. Dalagaan akkam dhabame? Diqqarraa jalqabaniiti guddaa tayan. Dalagaa dhabee miti, an dalagaan barbaadu jechutu irra fakkaata. Ani dalagaan barbaanne, hadhe jiraadha, hate jiraadha, kadhadhee jiraadha, namarratti irkadheet ba'aa ummataa tahee jiraadha jechutu irra fakkaata. Dalagaan sibira jira. Kophee xaraguu fa'arraa jalqaban, waa baachuu fa'arraa jalqaban, nama qaxaramanii deemanii nama waa dalagatu bira dalaganii achii qaxaramanii achirraa guddatuu fa'a jira. Har'uma abbaa makiinaa tahuu barbaadde ati ka dalagaa dhabde. Har'uma abbaa manaa tahuu barbaadde ati ka dalagaa dhabde. Abbaan makiinaallee, abbaan mana bareedaallee, ka abbaa qabeenyaa jedhaniin kulliin waan inni irraa ka'e, waan inni irraa guddate irra abbaa qabeenyaa tahe yoo gaafatte kulliin isaa ajaa'iba isa duuba jira. Kun qoraan gurgureeti, kun ba'aa namaa baateeti, kun kophee xarageeti, kun karaa faa hareeti, kun shintibeetii faa dhiqeeti. Akkasiin namni abbaa qabeenyaa ta'e akka ati har'a harka dhiqadheetuma har'uma abbaa qabeenyaa taha nama jette kana rabbiillee takkaatu akkas namaan goone, jiruun illeen akkas hin ayyamtu. عباد الله، ذكر العلماء أن أكثر أسباب الرزق متعلقة بالتجارة. Obboleeyyan kiyya, ulamaanii islaamaa warri beeytonni irra caalan sababaa rizqiidha nigditti rarra'aa bitanii gurguruudhani. Garuu naamusa qaba malee naamusa nama waa carraaqatuu waa dalagatuuti irraa tokkoffaan niyyaa qulqulluu qabaatuu qaba. Namni awwaa bite gurguradha jedhe niyyaan bareenni dura ufillee maatii kiyyallee kadhaa namaatirraa balbala namaa dhaabuurraa duroomsaa jechuu yaaduu qaba. Namni waa daldalu waajiba rabbii in dalaga, ajaja rabbii ittiin guuta, waan rabbii irraa na dhooggerraa irraa dhooggama, nama harka jalan qabadhu, warra kiyyallee rakkisu jechuu yaaduu qaba. قال النبي صلى الله عليه وسلم: والذي نفسي بيده، ربي لبون تي هرك إسا جرتون ككدي، لأن يأخذ أحدكم حبله، tokkoon keessan haada isaa fudhatee gaara deemee duyda isaatirratti qoraan cabsee achi lagaan dhufee gandatti gurguratee kadhaa namaatirraa ufiin tiisutu irra caalaahii jedhan. Kun aadaaba namaa waa daldalatuuti. Dura uf kadharraa tiisa, lammaffaa maatii kiyyallee irkattummarraa baasa jechuu yaada. Lammaffaan من آداب التاجر التبكير في طلب الرزق. Namni naggaadee ta'e, namni waa daldalatu, kawaa olii gadi garagajjalfatu, ganamaan bayu, ganama deemu. Barakaan ummata Nabi Muhammad ganama keessa jira. قال النبي صلى الله عليه وسلم: اللهم بارك لأمتي في بكورها. يا ربي بركانا قد جاء الرسول لربي أمتك يا غنمان بهو كيستي. وكان صلى الله عليه وسلم إذا بعث سرية أو جيشا، ورانا يو إرقو نبين غنم إرقا. Sakhriin kun warri hadiisa nutti odeessaa jiru kuni naggaadeedha. Nagada isaa ganamaan ergata. Abbaa qabeenya tahee duniyaan isaa tuyyuu baay'ate je'a naggaadeen ganamaan bayu. ثالثا، من آداب التاجر أن يذكر الله إذا دخل السوق. Naamusni sadaffaan nama waa daldalaturraa ka gabayarra deematurraa eeggamu, wayta gabayaa seene, mahallii bittaa gurgurtaa yoo dhaqe, zikrii Rabbiin dagatin, Rabbiin haa dhakkaru. Akkana je'an nabiin kenna: من دخل السوق، namni bakka bittaa gurgurtaa ooydaa gabayaa seene، فقال: لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو حي لا يموت، بيده الخير وهو على كل شيء قدير. Namni ذكري kana jedhe kuma thawaabatu isaa hasanatu isaa herreegama je'an, kuma macsiyaattu isarraa dhiqama je'an, kuma sadarkaattu isaaf ol fuudhama je'aniiti. Riwaayaa Ibnu Maajahiif Imaamu Ahmad keessatti: وبني له بيت في الجنة، mana ijaaramaaf jedhan nama jecha kana magaalaa dhaqee bakka ooydaa gabayaatitti qara'eef. Afraffaa، من آداب التاجر طرد السلام ورده على من سلم عليه. Naamusa nama gabayaa irra deemmatee waa dalagatuutirraa salaama nama gaafii baay'isu, yoo namni salaama itti qara illee salaama deebisu. سئل النبي صلى الله عليه وسلم: أي الإسلام خير؟ Gosa dalagaa islaamaa keessaa kamtu caala jechurraa gaafataman. Nyaata nyaachifta, salaama qaraata, nama beeytuu fi naman beeyne irratti illee jechuun deebii deebisan. Shanaffaa، من آداب التاجر السماحة في البيع والشراء. Sadaffaa, naamusa namaa waa nagadu waa daldalurraa eeggamurraa garaa laafuu qaba, namaa irraa waa bu'uu qaba. Yoo bitellee, yoo gurgurellee, yoo namarraa gatii qabaatee gatii san fudhatellee gara laafinna qabaatuu qaba. Dalagaan baay'een wanni namni keessa daldalu gatii beekamaan qabu. Namni waa irraa argadhaa jechuumaan dalaga. Waan gatiin qabne keessatti wanni inni namatti jabeesse nama cinquuf hin jiru. Rahmata qabaatuu qabaya. قال النبي صلى الله عليه وسلم: رحم الله رجلا سمحا. ربي رحمتها قد جأنما غرلف لافسا، yoo bitellee, yoo gurgurellee, yoo namarraa kafalatillee je'an. سابعا، من آداب التاجر الصدق والأمانة. Afraffaan, naamusa nama waa daldaalaturraa eeggamurraa nama dhugaa tayuu, nama ammallee amaanaa qabu tahuu qabaa. Naman sobin, naman gowwoomsin, in kijibin. Kijibni bittaa gurgurtaa keessatti amala nama munaafiqaatii, sanirraa haa eeggatu yaa. ووالله إن الصدق في البيع والشراء، ربين ككدي dhugaa dubbatuun yoo bitanii fi yoo gurguran sababaa rizqiin namaa bal'atuu keessaa isa tokkorraa hija'an. Jahaffaa, torbaffaa، من آداب التاجر الخلق الحسن. Namni waa daldaalatu, namni waa dalagatu amala gaarii qabaatuu qaba. Nabiyyi ufii Rabbi amala bareedan faarsiti: وإنك لعلى خلق عظيم. Ati amala bareeda gubbaa jirta jedheenii lakkaahee. Amala gaarii qabaatun waan nama waa daldalatu, nama waa dalagaturraa eeggamurraayi. عباد الله، وهناك أمور يجب أن يجتنبها التجار. أما اللي وان نمني نقدو إرا فقاتو قبرا واحد جرا سنكيسا، yoo bitullee, yoo gurgurullee kakuun baay'isin. Kakuun dharaan kakatan arra duniyaa namaa dabalti, barakaa immoo keessaa fuuti je'anin lakkaayan nabiin kenna. Nama sadihi nama Rabbi guyyaa qiyaamaa ija rahmataan hin illaalle, ka isaan hin qulqulleessinirraa tokko nama Rabbiin gabayaa isaa bittaa gurgurtaa isaa godhe je'an. Kakatu maleen bitu, kakatu maleen gurgurre. Hadiisa Imaamu Xabraaniin sanada sahiihan odeesse keessatti, namni waa bitee gurguru, daldaalaan, kiiloon hir'isin, safaran hir'isin. Akkuma wayta namarraa fudhatu haqaan dalagu sani, innillee wayta namaa kennu haqaan kennee namaaf nama geegessuudha jedhan. عباد الله، أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.